jireenya biftuu gadi kaafanta ilaalu kan naadi beekeessu namticha sammuu bootti kan akka abbaa gammachuutu yaabee taateessu baaseen hima dhugaanaa galee yoo ta'ee gumbii maalii jira dubbadhee dhugaa hubachiisaa bubbullaan isa boorii caala narratti ijaartus kumaata maraayyaa kee kaafeenatti daadhattus eekeeraa baandaa jiitaa mormaa taatu inni soni bashaatu akka yaada isaatti gabbaaranitti guuraa maal jedhee jaarsichi kan sammuu shuntuuraa gaa'ila isaa ga'e kan namaa oggu injiruu kana argachuuf targoodhee rabbaan gammachuu injiruu kana argachuuf targoodhee rabbaan gammachuu tar abbaa gammachuu abbaa gammachuu abbaa gammachuu. Ani badde. Malam badano manjara. Manjirta be malu gan badde. Kakoti namni jiru injira itte. Si barbade mana bacala dufe mana ba si yede mana bacala bukke dufe beta kales. Maal gochuudha ba. Sumala mana bacala bukke dufe abbaan gammachuu ma abbaan kee mochuudha. Isayyuu abbaan Paabulos abbaa gammachuu. Abbaa goota immoo maal godhetta ba. Abbaa keetti maal godhin jeere jaandirratti na agarraan ni mana caalisa ina gurgursu. Naariu. Abbaa koo miti maati maal gochaa nama baachara abbaa koo dhaquu abbaan koo kana malee nama tokko iyyuu hin qabu. Abbaan keessa malee maal hin qabu gammachuun jira miti Paabulos. Ajira hatani ka ijoolleen durbaa nama malee akka nama tokko hin qabne beektamti. Maa abbaan kee yeruma fakka saamaa ta'anii isaan abbe gaafa na argan maaloo. Abbaa kootiin itti naasee nuga an abbaa koo akka haadha kootti kan jaalladha haadha koos abbaa koos kan ta'e na guddisa sadha waan ta'eef waa'ee abbaa kooti waan tokko nutti naasee atafuun dandeessan garuu abbaa koodha. Akkana qaba amma waa'ee abbaa gammachuu dhiisiti. Nagaa dhagaati. Is kaanyaan fayyaadha dhugaa rabbiis boonam tokko nu arginu. Maal inni argaatu moo maal dhiphatta maal dhiisake maal qaba. Is boonam tokko nu argaa maaliif immoo. Akkas jaalladhu beektee miti baay'ee. Maamna jaallattaati. Maamna jaallatta? Callisee akkasumatti jaalladha qamaan nama wal jaallata qamaan ta'eefi. Ishee ta'e sammuu ishee ta'e. Haa ta'u waliin nu gannu banna isaan gaddaafan dabalanne. Namni argaa argaa kan dabalsu ni qaba. Maal namni maal argaa yoo argaa kan argaa baate moo maal wanta haaraa jira moo biyya kana. Wanta haaraa jira moo biyya kana maal jechuudha akka aadaa biyya keenyaatti hin beekamti. Otoo abbaan koo keessatti yoo na argaa akkamittiin na ilaala otoo nam tokko na argaa abbaa kootti na himee. Maal gaama waa keenya dhiiska maal amma waliin ganna maal dhiiska. Maalati. Isayyuu anuulaan jijjiiruu dhufe waan ta'eef abbaan koo naan lola isayyuu otoo inni qursii nyaatanii mana abe namni tokko namni kennuuf akka mana keessa hin jedhamu. Abbaa kee jechuudha utuu sin jaalladhu ta'e jechuudha abbaa kee kan godhu jechuudha ati hin beektu abbaa keetiin baay'ee hamaa nama gaarii miti si. Abbaa kee beekan abbaa koo dhaqoo. Abbaan kee baay'ee nama gaarii akka isaan ta'an si hubachiisanii dursee jechuudha. Maal nama fagaatti laatu maal taatu? Abbaan kee baay'ee hamaadha naan jedhaan turre. Hamaa jaallattu jechuudha abbaa koon jaallattu jechuun kaan man jaallattudha. Subbuu jaalalli moo subbuu? Si mabaan si jaalladha tu si jaallattu jechuudha kan abbaa kee lafa hin buusne. Warra katamaa tokko jechuudha. Amala warra katamaa maal jiraatu? Ijoollee baay'ee akkas godhanii fiilmii irratti mana argaa ta'e maali? Maali qaama waliin hin gonnure maalitti maal taatee? Maal gotta otoo nam tokko na argee hoo? Wayyaa? Sayyoo abbaan koo na argaa kan hin argaaruma beekamu. Amma ta'e hin gala bakka abbaan koo. Hin galin baane. Intala koo miti kun. Intala.
كوت موجا كوت كوت سنجة سنة إدا كوت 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 كاي إجولة بركة ناسيلا كوت ما ناجد بدم تاتسي كوت إيه سبتي دولا كوت got this كوت كوت lafa gangalata dandeessin gottatu kai insin jedhe kai kottuun galta maalumatti dubbanna galin annufa gurbattii kana gaasee mataa faaqifata olii gaddeemtuun shakkee ijoollee maduuriyyee bara kana hay dudda ko mucaafoo fedhe hay ata'u qaami Abbaa babbaasiyaan ayyoo yaa sangaadha baa jarku sangaadha beegaan kunu akkasumatti ni qota kommee maqaa mucaa keenyu si waaman kottu sin barbaada maani niti dhagaa guurte kottu alatti haasofnan siin jedhe maali ati innistuu dubbii kana kottuun siin jedhe mee natti bu'i si waa maaraam namicha nana kottuun siin jechaar abbaa bobbaas maaliiti bobaa keetta bidda qabatu kottu nangatee dhagaa maali yoo dhiiste abbaa Phaawulos siin jedhe kottu teenyaa somna teenyaa somnan siin jedhe ila intalan akkamitti guddifadhe hojiin barbaadaan nama hojii kottuun siin ila teenyaa somna hojii dhabni amaan hojiirran jiraan an hojii kennuuf kottunaa jetteere abbaa Phaawulos Ay nama rakisa kottu seeniga ada mana ko berarti na tumda deh silala maalat seena mana keen seena mali dufte moli liture hay mana keen litaan mana olli kottu marakon qabu illitun siin jedhe waa tokko bichaan sitti mee deemu barbaada mali abbaa Phaawulosaati anime muca ila gurbatti mataa sirraan addu mataa maraa gurbaa deemtu gurbaa keessan dachee kana la biyyootan dabal qooda saaminaan qottee lafatti gadi dabaltu biyyootti dabaltu qooda minaan qottee qooda mucaa ko asii gadi lafatti dabalet minaan qonnaa biyyoota asii gadi tu dabaltee ko bor waan gaarii si biqilcha akkasitti yaadi na dhaggeeffadhu yaa abbaa Phaawulos ila abbaa Phaawulos naan jedhe ila ammas na daffaraar ila wal kabajna bor ila gaddis gammachuunis walitti nu fida wal kabajna ani mee makanin jedhe ati hamma yoomitti baqqaa waan hundumaa akkasitiin qabdeeraatti gossita dhaggeeffadhu sittani maalaa dhaggeeffadhu babbanni suraa babban maalin nati ulee lafa kaay hin barbaadu inaasofna akkasu harka duwwaan dhufenis ulee lafa kaay inaasofna mana kootti na daffaruu dhuftaa reeti dhaggeeffadhu ka sittani maalaa ilaa sittani ma mucaa kee ila gurbaa ofiin bulan guddiste ta'ee lafa argite hin bitte ta'ee waan isaan beeku si fakkaata ta'u garuu mucaa kootiin akkas hin jedhin dhagaa koon fudhee dhufaa mucaa kootiin akkas hin jedhu dhagaa kee tokko dhagaa kee sodaadhu dhagaa kee gati achitti dhagaa kee sodaadhu nambeettooti tasayyuu ila ani dhagaa kanaan si miidhuu hin danda'a ulettee achi naa kaa'e ulee lafa kaa'e dubbanna mana koo keessatti ni birata koo qabeenyaa koo keessatti dhuftee kanatti godhataan maali akkam jechuu barbaada hartas gatee lafa kaa'e ulee lafa kaa'e mana kana koo gibbii koo keessatti waraan qabu keessatti ni daffartaat ulee lafa kaa'e waraan koo keessatti eshi ta'an dubbanna mooraa koo keessatti gaafa namni asii ati nama guddaa dhadhee gaafsi qabani ulfina qabdat ta'an dubbanna hin dubbannaa ta'a afuudhu jaarsummaan dhufeyyuu afuudhu ta'an akka qomoon koo waa baqatee hin beeku
takka Kuno as ta'ame ta'an dubbanna. Maal ana akka kee miti maal hin dubbanna ana akka kee miti tasayyu ulfina beekan ta'an dubbanna. amma erga jettee manumatti ol galleen teenyu Hin barbaadu waan sinna gootan namni naaf alaalu laa waan kana. bakkee teenya maal taate maan mooraa koo keessatti bakkee teenya nuun jettaa egaa erga jettee ani akka kee kan ta'u Eshi ta'a ulfina beekan ta'a shato. garuu of eeggadhatu Eshi. maal jaran Ila dhagay. dhagaa ofitti buttee Uliin godhee jaran abbaan Phaawulos kabajeennan Abbaa Phaawulos na hin jedhin. aabi afaan Eshi ata koo rabbi bichaa targa. Koo ilaa rabbi bichaa targa laa. rabbi akka kee miti beeka ni ulfina beeka Ata akka kee miti inni ata isati mana dhaqee keessa asii gadi takka burcuqqoo gombistee isa achii fidde Ay mucaan guddifadhe irratti akkuma kana rabsamaa mucaan kee mucaa koo bakkee irra gottota. gottuudha Iyyo. horii duutuu adii mucaan kee Ay nagaa horii duutuudhaan siin jedhe maal jarana amma waan dhuftatti gali dhimma keetti gali an hojiin qaba akka kee hojiin namne Olan gala. Olan gala. Astaa dhimma dhuftatti galiin jedhe malee mana keessa biyyootti gali ilaa dhaggee. Sila ammayyuu ati nama biyyoo keessa nu fakkaata akkasitti nama du'aa wayisiise haa turen silayyuu utuu hunduun ati duuteetta Gurbaa kee. tole Seera qabsiisi. seera Seera qabsiisi gurbaa kee. maali akka kokaa saraa qabata malee dhaabata qabata malee haalli seerri maal Intalaan ani isa qabutti heerumsiifachuun barbaada ofiis iyyummaa ta'e intalli koos. babbanne anatu qabeenyaan qabu Kanaaf hin mucaamti koo mucaamti kee nama dhee jaallatee anatu qabeenyaan qabu asiin horiin asiin gaafa gadi buutu kanuma kooti asiin gaafa gadi buutu kanuma kooti Haa ta'u. hin beektu mooti Anis jaarsummaan dhufe intala koo hafuudhuudha laama. hafuudhiidha isa kana irratti yoo dubbate Nafsii kee keessaa fuudhee. Intala koo isa kan fuudha. mataa haadha keeti mataa Deeggartanii ila. waan ani nan beektoota nan Sodaattuun qeesee keessa dhaabattee nama lolu. maali gidduu koo keessaas ofirratti kayyoon si qoladhe Qe'ee keessa. ani abbaa bobbaas moo Qe'ee keessatti sin kuffisuu deemin bahe malee si kuffisuu sodaadhee miti dacheettan si deebii nan dhufa. Balbala kee irrattan si ajjeesu. lakkiidhiisi Nama taate ko. boorsitti badaa lakkiidhiisi Haa ta'u amaraaf. sitti bada Haa ta'u. Hoora. maal jarana maal babbanni fira babbanni fira